الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kabajamtoota hordoftoota keenyaa, guyyaa har'aa darsii haarawaa, darsii mata dureen isaa mata duree bareedaa, mata duree yeroodhaan wal fakkaatu, ka keessummaa jajjabduu, keessummaa ulfaattuu, keessummaa namni kalimaan laa ilaaha illallahu isa dhaqqabde bayaa seensatti simannaa isaatiif gartee of qopheessee hawwii guddaa qabu, keessummaa akkasii wajjiin insha Allahu ta'ala mata duree keessummaa akkasii irraa dubbattu wajjiin guyyaa irraa walitti dhufnee jirra. Insha Allahu ta'ala nu hordoftan isiniin jenna. Buleewwan kiyya, keessummaan kabajamtuun ulfaattuun nuti har'aa maalummaa isii isinii ibsuu deemnu sun eenyu yoo ka jettanii nu baruu barbaadan taate, keessummaa ji'a Ramadaanaa ulfaataa kabajamaa, شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن ka Rabbi isaan jedhe, ka kabajaa isaa, mallattoo kabajaa isaa ibsuudhaaf Qur'aana garteetiin Rabbi isa keessa buusuudhaan, jiini Ramadaanaa yoo kabajaa isaatii fi ulfinna isaa baruu ka barbaaddan taate, inni ji'a gartee Qur'aanni isa keessa buufame jedhee Rabbiin kenna nu ibsa jechaadha subhaanahu wa ta'ala. Kanaaf gaa keessummaa tana gartanii maalummaa isiidhaa waliin baruu fi isii wal baruun barbaachisaadha. Sooma jechuutu maal jechuu waan jedhu irraa kaanee insha Allah suuta suutaan gartanii waan isii fakkaatu akka simannaa tolchinuuf, keessummaa tokko yoo sadarkaa isaa beekan, yoo maalummaa isaa beekan, simannaa isaatiif illee of qopheessan waan ta'eef, keessummaan mata duree har'a irraa haasofnu kun egaa sooma gartee ji'a Ramadaanaati. Yookaan Ramadaana irraa jecha wanni irraa haasofnu insha Allahu ta'ala. Kanaaf gaa sooma jechuun maal jechuu waan jedhu gabaabsinee keessa walii baaneet achi boodaan waan keessummaa tana fakkaatu irraa haasofnu. Sooma jechuun akka afaan Arabaatitti yookaan hiika gartanii afaan keenyatitti yoo as deebinu taate, sooma jechuun wahirraa uf qabutu sooma jedhama. Akka gartee afaan Arabaatitti sooma jechuun wahirraa uf qabuudha. Wama tokko dalagaa fedhee haa taatu, waan tokko dhiisutu sooma jedhama. Akka sharcii keenyaatitti immoo sooma jechuun هو الإمساك عن المفطرات من طلوع الفجر الثاني إلى غروب الشمس مع النية يعني wantoota sooma kana balleessanirraa uf qabuudha. Hojii yeroollee qabu, waan yeroo san keessa dalagan qabu jecha Ramadaana jechuun. Sunimaa inni هو الإمساك inni uf qabuudha. عن المفطرات jechaan wantoota soomana kana balleessanirraa uf qabu. Eessarraa jalqabee? من طلوع الفجر الثاني, fajriin lammaffaadhaa yeroo bahirraa qabee, إلى غروب الشمس hanga aduun gadi seentutti, مع النية niyyaa garteetiniin waan kana hin dalaga. Niyyaan tun lama, نية العمل ونية المعمول له dha. Tokko dalagaan tun Rabbi dalaginaan je'e hin dalaga jechaa niyyatanii, ammas wani Rabbiin irraa uf qabinaan jedhellee wantoota akkanaati, kaayoon uf qabuufillee nammoo hojii akkanaatiif jedhanii waan sanirraa uf qabutu sooma jedhama. Soomni gaa akkanumatti nyaata dhiisuun illee sooma hin taatu. Sooma lugaa yoo taate malee, sooma sharciititti jecha. Niyyaan malee gartee dalagaa tana geggeessuu illee sooma namaan gootu. Kanaaf as keessatti ulaagaan ibaadaan qabdu tagartanii ulamaan islaamaa cuunfanii kaayan lama hiika isaa wayita ibsinu keessatti mul'atti jecha. Ulaagaan ibaadaadhaa الإخلاص والمتابعة jedhaniini. Ikhlaasni gaa yoom argame? مع النية wayita jennu kana keessatti. Niyyaan tuni نية العمل ونية المعمول له. Rabbii isaa dalaynuufillee gartanii niyyatuun dirqama keenya tahaa, Rabbiif dalayna jennee. Maaliifi wanni nyaata kana dhiifnuuf fayyaa fi miti, namni irraa nu dhooggeetii miti, haala adda addaatiif miti. Wanni nyaata dhiifneef, wanni dhiifneef maa inni? Rabbii kennatu irraa nu dhoowwee, hin nyaatina nuun je'e, nu daangessee, qajeelcha Rabbii sanitti buluudhaaf nyaata kana dhiifne. Yeroon dhiifne illeen ammoo من طلوع الفجر الثاني, eega fajriin lammaffaa bahirraa haga aduun gadi seentutti jidduu tana keessatti niyyaa wajjiin waan sooma kana balleessu dhiisutu sooma jedhama. Duuba gaasitti wanni hubachiisuun barbaachisu, wal yaadachiisuu illeen irraa nu barbaachisu, yaa nama kalimaa laa ilaaha illallah si dhaqqabde, yaa nama Rabbitti amane, yaa nama sadarkaa gartee soomaa kana baruu barbaadu, namni Rabbitti amane kuni soomni isaa bifa lamatti ilaalama. Tokko Sooma umrii isaati. Ka yeroo takkaan furre. Umrii waan soomantu jira. Namni Rabbitti amane kuni eega kalimaan laa ilaaha illallah isa dhaqqabdee sooma yeroo takka furuun isarraa hin barbaachifne ka yeroo takka akka inni hin furre gartee itti ajajamee jira. Sunis maali yoo ka jennu taate assiyaamu anil muharramaati. Waan Rabbiin daangesse irraa soommanuu sun. Shirki irraa, bid'a irraa, haraama adda addaa gosoota isaatirraa. Kana hundarraa soomuun sooma umriiti. Haga duniyaa tanarra jirtu irraa fagaatu waan Rabbiin haramse. Sa'atiin isii irraa itti dhiiftee hanga akkanaatti siin jedhan hin jirtu. Umrii makee guutuu guyyaa fi halkanillee walitti dhaabde. Suni sooma gartanii umriiti. Sooma zalaalame. Sooma yeroo takka hin furamne. Yeroon gartee shirkiin irraa soomtee yeroon si yemmootu furuun isii irratti furuun si hallalamtu hin jirtu abadan. Dura kana dursinee beekuu qabna jecha. Namni soomana akkasii soomee san of leenjise soomni kun itti laafa. Ka lammataa ka gartee alimsaaku anil mufaxiraati jennuun kuni wama dur gartee guyyaa nyaatuun nu halaalaattu nurratti daangeffama ji'a tokkicha kana. Sunis dimshaashatti waa lama keessatti goolabamti. Fedhii gartee tiniin shahwaatii fi fedhii gartee garaadhaa guutuu dhabu. Bas lamaan tana keessatti xumuramti sunis. Shahwaa farjiitii fi shahwaa baxnii jedhaniin fedhii gartee garaan barbaaduu fi fedhii ammoo qaamni saalaa barbaadu dhiisuutu sooma jedhama. Kunis ka gartee irraa soomnummaa inni nyaata duraan sii halaalaa, dhugaatii duraan sii halaalaa. Akkuma san walitti dabalamiinsa haadha mana keetii ka dur sii halaalaa Ramadaana keessa eega gartee fajjarte irraa qabee haga aduun gadi seentutti jidduu tana irraa dhaabbatudha. Waan dur halaalattu Ramadaana keessa irraa daangeffamne guyyaa halkanii miti. Kuni sooma muraasa, sooma gabaabaa. Waan irraa soomnullee waan muraasa, yeroon isa soomnullee yeroo muraasa. Akka waliigalatti Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa yeroo nu ibsu maal jedhan ayyaaman macduudaat guyyaa lakkaa'amtu wahiiti. Takka 29 yoo jiini guutuu baate, takka bultii 30 yoo jiini guute. Haganu waggaa keessatti waggaa keessatti haganu. Kanaaf gaa duuba sooma kana lachuu namni garteetiniin bakkaan ga'uu danda'u, namni gatii isaa guutuu argatuu danda'u, sooma Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala gatii isaa inni guddisee tokko namni gartee umriitti waan Rabbi isarratti haramse irraa soommanu eegasi kana kun isa biratti laafaadha. Isa biratti laafaadha. Guyyoonni illee muraasa, sa'ati illee sa'a gabaabdu. Guyyaa qofa irraa guyyaa qofa keessa sooma jecha. Halkan isaa halaala. Halkan akka gaariitti garteetiniin ibaadaa isaa taaniin dhaabbataa bulaa. Guyyaa ammoo nyaataa fi dhugaatii kanaa fi waan Rabbiin gartee irraa isa daangesse irraa ni daangeffama. Soomni gartee dimshaashatti nuti har'a irraa haasa'uu barbaannu ka xulu'a fajri isaanii irraa ilaa guruubi shamsii kanaa jechaadha yaa obboleewwan keenya. Kun egaa duuba nyaataa fi dhugaatii irraa soommanuun sooma shar'ii nurraa barbaadu ka yoo isa soomne soommanne jennu. Soomni immoo gatii qabu. Ka Rabbi biratti gartanii ajrii guddaa qabu. Ka gatii soommanni qabu. Ka fadlii yookaan darajaa soommanni qabu kana guutuu ittiin argatani sooma gartee qaama hundaan sooman san. Rasuul alayhi salaatu wassalaam man lam yada'a qawla zuuri wal amala bihi falaysa lillahi haajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharaaba. Namni kijiban dhiisin qawla zuur jechaan kijiba jedhaniini ka ittillee fayyadamuun dhiisin ka waan gartee wallaalaan dalagu dalaguu hin dhiisin nyaataa fi dhugaatii dhiisee qofaan gatii Rabbi ka isaa godhee ajrii isaa galchuu miti jecha. Sooma sooma hima jedhama akka shar'iititti wanni gartee hin soomne jennee nama kana murtii nama hin soomin ittiin kenninu zaahira kanatti. Ammoo gama galata soomaa argatuutitti hooma takka qullaa jecha. Soomarra hin oolle soomeellee ittiin oolle jecha subhaanallah. Soomarra illee hin oolle soomeellee ittiin oolle. Kanaaf gaa duuba insha Allah ji'a akkanaa ka fadlii akkanaa ka sadarkaa akkanaa qabu kana mee akkamitti simannaa? Namni tokko keessummaa takka wanni simatuuf nama isaa gartee ka duraaniin fagoo irraa garteetiin yeroo dheeraa irraa turee zaman dheeraa addaan turan gammachuudhaan baga naa galte, baga naa dhufte jechaaf isa simata. Tokko keessummuma hin beeyne, nama kabajamaa, nama ulfaataa akkanaatti dhufe jedhaniini simannaa adda addaa isaa godhee waan nama kana fakkaatuun qophaa'ee haga dandeettii isaatitti isa simata jecha. Hedduun keessummaa ilmi namaa simatu ta nama gartee gara namaa tuni baasii qabdi. Waa itti baafta. Keessummaan ammootuu Ramadaanaa, ka ji'a Ramadaanaa, keessummaan soomaa, keessummaa waa namatti baaftu, keessummaa waa namaa fiddu, keessummaa waa hedduu qabattee namatti dhuftu. Tayaa nama kheyrii barbaadu gartee duruhuu odoo sheyxaanni asiin azaa si godhu, odoo nafsiyyaan asiin azaa si gootu, odoo sheyxaanni insiidhaa gartee azaa si godhu, kheyrii ifaa jettu aqbil, amma kunoo wanni gargaarsa sii godhu dhufte, fuula as deebi'i. Gargaarsa gaarii qabda. Yaa nama duraan hamtuu keessatti ibliis gartee si dogoggorsiise, nafsiyyaan si dogoggorsiifte, sheyxaanni gartee ilma namaa si dogoggorsiise, sheyxaanni sirraa hidhame, nafsiyyaan beelaan garteetiin sirraa leenjite, hiriyaan dogoggora adda addaa keessa si galchulleen gartee beelaan sirraa qabame yookaan inni nuu sooma kanaafuu gartee of kenne, aqsir, gabaabbadhu waan duraan dalaydu sanirraa. Ji'a akkana jedheetiniin beeksisa akkanaa baasee fuula keessa si deemu, si simatu jecha. Ji'a isa keessa badhaasni inni namaa deemuun khayrii gartee Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa kullu camali ibni aadama lahu illa sawm. Egaan ilma namaa tun guutuun, dalagaan ilma namaa tun guutuun isiidha. Gatiin isiidha beekamtu. Khayrii takka yoo dalage 10 argata. Yoo isaa barakachiise Rabbi garteetiniin darajaa 700 irraa haga hedduutitti isaa lakkaa'amti soommana malee. Dalagaa soomaa ammoo hangana jedheetiniin gartee isaan ibsu jedhe Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Hagana jedhee isatti hin himu jedhe. Kana jedhee hin ibsu jecha. Anumatu gatee gartee guddaa galata guddaa isaa galcha jedhe Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Waan ajzii bihi, soommana gartee anatu gatii guddaa isaa godha, galata guddaa isaa galcha jedhee Rabbi subhaanahu wa ta'aala nuu ibsee jira jecha. Dalagaan soomaa duuba dalagaa akkasiiti. Ta ajrii akkasii qabdu. Ta mindaa hagana ga'u qabdu. Keessummaa ammallee tanatti hin dhaabbattu. Duniima tana irratti garteetiniin amma wayita dhufa kana keessatti badhaasa ajaa'ibaa, badhaasa taarika garteetiniin ilma namaa duniyaa irratti odoo hin argamsiifne jedhanillee argamsiisuu hin dandeenye. Badhaasa akkasii qabatee sii dhufa jecha. Sun maal inni? Leeylatul Qadri. Halkan kabajamtuu, ulfaattuu, halkan ulfaattonni hedduun isii keessa buutu. Innaa anzalnaahu fi leeylatil qadr. Halkan Qur'aanni isii keessa bu'e dimshaashatti. Halkan ammallee isa keessatti tanazzalu almalaa'ikatu warruuhu fiihaa jedha Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Halkan isa keessa gartee malaa'ikaan hedduun fi kabajamtoonni garteetiin gugurdaan malaa'ikaa buutu. Taatahiyyaa yookaan ammoo wanni isaan achi keessatti waliin haasawanii fi haasawiin isaanii haasawa ajaa'ibaa ta ilaa hanga fajriititti turan halkan akkasiittu keessa jira. Halkan tuni maal of keessatti qabdi? Leeylatul qadri khayrun min alfi shahr. Ji'a 1000 ol caalti. Ji'ni 1000 tuni yoo umriitti deebisan waggaa 83f taqriiban wahi jecha. Umrii waggaa haganaa badhaafama jechaa namni. Namni gartee umrii kana badhaafamu gaa nama akkanumatti soomni seene jechaan ji'uma kanatti seenee gara kaaniin keessaa bahee miti. Nama waan as keessatti hojjetan hunda hojjete. Nama waan ji'a kana keessatti dalagan hunda dalage. Nama isii sanuu barbaade. Waan barbaadaa fi of eeggannoo guddaa godhanii argatan malee waanuma akkanumatti rafanii dhufaatii miti. Hafanii dhufaatii miti. Iddoo kayrii keessa jiraataa, waan kayrii dalagaa, waan kayrii haasawaadhaa waan argatan jecha. Badhaasni kun duuba subhaanallahi namni akkasitti Rabbi isa waffaqee Ramadaana 10 soomee Leeylatal Qadriin achi keessatti 10 argate, umrii anbiyoota duraanii ka ummata duraanii Waggaa 1000 taa'an waggaa garteetiin namoota nuu 300 400 500 jedhaniitiin irraa haasawamu san umrii akkasii san argata jecha namni Rabbitti amane. Tanaaf Rabbiin ummata Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam dalagaa gabaabduu itti kennee mindaa guddaa isaanii godhe jecha. Gara dalagaatiin waan xiqqasho, gara mindaatiin guddoo. Namtichi halkan tokkicha gartee ibaadaa waggaa 83 halkan takkattii qofaan akka nama hagas dalageetitti isaa herregamtuun hagasitti qixxooytii miti, hagas caaltuun, hagas caaltuun Rabbi akkas jedhe, khayru min alfi shahrin jedhe. Ibaadaa halkan hagas caaltuun isaa herregamtu tayoo lama argate immoo waggaa 100 fi wahii umriin asirra namni taa'u ammootu muraasa. Namni waggaa 100 gahe, dhibbaa fi wahii seene, akka waan gartanii tartiiba irraa ka'ee tokkotti haga ammaa ima jira jedhee namni isa odeeffata. Laakiin umriin gartee khayrii ta akkasii sun gaa umrii waggoota dheeraa nama lakkoofsiftu jecha. Ramadaanni wanni gartanii simannaa isaatiif qalbiin namaa gammadduuf, warri Rabbitti amane gammaduuf, meeshaa akkana kan of keessaa qaba. Kanaaf gaa yaa nama Rabbitti amane, wanni garteetiin ati Ramadaana kana keessa yookaan ammootu soommanaan simattu guddoon ijoo waa sadii. Tokkoffaa, alhamdulillaahi jechuun Rabbii Ramadaanaan si gahe. Nama hedduu si biraa dabre, hiriyaa hedduu si biraa dabre, xiqqaa si biraa fuudhee, guddaa si biraa fuudhee, hiriyaa kee si biraa fuudheet si hambisee waggaa si deebisee carraa garteetiniin hojiidhaan sii kenne Rabbiin kee subhaanahu wa ta'aalaa, galata guddaa Rabbii galchuu qabna. Ilma namaa ta'ee odoo hojii namaa uume, dalagaa takka namaa uume, haga galatoonfatamuu ni beekta. Akka itti qalbiidhaan gartee isa kabajju, qalbii tee keessatti gartee waan guddoo isaa horannu ni beekna. Laakiin Rabbii keenya subhaanahu wa ta'aalaa gaa kan ammootu ufumaa gartee dalagaallee nuu kennee, badhaasallee irratti nuu kennee, mindaallee irratti nuu godhe, ka odoo nu dirqee nu dalasiisuu danda'u kana shakkaruun alhamdulillahi jechuun barbaachisa. Lammada, eega Rabbii waggaa si deebise, macsiyaa dabre, hanqinni as dura jiru hundarraa tawbatuun barbaachisa. Yaa Rabbi, naa araaran, badiitii waa guddoo dalage, macsiyaa guddoo dalage. Wanni gartee itiniin ammoo takkaa lama ta'ati beektu qofaa miti, dalagaan gartee hanqinni jiru guddaa waan ta'eef, waan hanqinni jiru hunda yaa Rabbii kiyya gartee itiniin ammoo naa dhiisi jettee tawbaa deebi'u. Hanqinni jiru kun lama. Takkaa yakka dalagu irraa tawbata. Takkaa ibaadaa keessatti akka gartee sirraa barbaadametti qulqullinna isiidhaa eeguu dhabu, tunilleen tawbaa barbaachifti. Takkaa carraa sii dhufe keessatti odoo ittiin fayyadamin si jalaa dabru, tunillee nadaamaa barbaachifti. Bakkee hanqatte naa guuti. Bakkee dogoggoree naa sirreessi. Tayakke naa dhiisi jennee Rabbii keenya subhaanahu wa ta'aalaa isarraa garteetti namoota nuyyuu isa kadhannee toobaa isatti deebi'uudha. Sadaffaan immoo ji'a Rabbiin gartee carraa hojii isaa isa keessa sii kenne kana keessatti waan silaa namarraa eegamu, dalagaa as keessatti jirtu ta Qur'aanni nuu ibse, ta hadiisa Rasuulaatiin alayhi salaatu wassalaam nuu dhufte, ta salafni keenya ridwaanullahi ta'ala alayhim isa keessa dalagan jedhaniitiin hin gartee nuu bayaansan hunda dalaguudhaaf uf qopheessanii akkasitti jechuudha. Ramadaanni Ramadaana nyaataan dhugaatii qofaan simatanii miti. Haasawa dur hin jirre qofaan simatanii miti. Hirribaan gartee ammoo tinuyyuu simatanii miti. Ramadaana dhaabbataati. Ramadaana gartee ammoo tinuyyuu jechaan kayrii dalagan. Gochaan kayrii dalagan. Ilaalchaan isa keessa kayrii dalagan. Maasiyaan bakka tana keessatti gaa ji'a gartee kabajaan hagana geettu isa keessa jirtu, ka guyyaan hagana geessu isa darajaa hagana geettu qabdu isa keessa jirtu gaa isa kana keessatti waan hin taanee fi jechaa fi gochoota gartee ilaalchota fokkattuu irraa fagaatuun barbaachisaadha. Kanaaf Ramadaana kana gaa duuba ijoo waa sadeen tana jecha waan isaan simatan. Gara biraa gaa ta gammachuu gartee qalbii kee keessatti ji'a ulfaataadha qalbii teenya keessatti horannu tuni dabalata taate. Wanni ijoon sadeen kana taate, insha Allah, wanni ijoon sadeen kana taate, wanni guddaan garteetiniin jiru gaa gammachuu qalbiin teenna achi keessatti horattuuf khayrii garteetiin amma achi keessatti dalagamu, taraawiiha irraa, akkuma san gartee Quraana qara'uu irraa, sadaqaa heddummeessuu irraa, rakkataa too'atuu. Aytaama toohatu, harka qalleeyyii toohatu. Kuni guutuun gartee waan ji'a kana keessatti jiini kun leenjii guddaa keessatti namaa kennu. Ji'a kana keessatti leenjii hedduun namaa kennama. Leenjiyoonni gartee ji'a kana keessatti namaa kennamtu hedduun maal fa'a jennee takka lama jennee insha Allah gabaabsinee waan muraasa keessaa insha Allah boqonnaa gabaabduu boodaan ni kaafna. Insha Allah boqonnaa gabaabduu booda walitti deebinaa. Nurraan fagaatinaa isiniin jenna. Wabillaahi tawfiiq. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Asalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Kabajamtoota hordoftoota keenyaa deebinee jirra egaa insha Allah. Waa'een irra jirru gaa waan akkamitti Ramadaana simanna jedhu. Kaayyoon Ramadaana simannuufis ijoon isiidha. Walii ibsinee jirra. Dabalataan ammas bu'aan ammoo inni qabu maal waan jedhu keessatti waan gabaabduu isii walii kaafna. Yookaan kaayoon gartee isa simataniif ta dabalataa maal fa'a yoo jenne, tokko tahqiiqu taqwa. Sodaa Rabbii keennaa dhugaadhaan mirkaneessuudha. Wanni sodaa Rabbii je'amee hiikni sodaa Rabbii keennaa subhaanahu wa ta'aalaa sooma keessatti goolabamti. Sodaa Rabbii jechuun haqiiqaan isiidhaa maal inni yoo ka jennu taate, cufa waan Rabbi itti nama ajajee dalaganii hunda waan Rabbi irraa nama seere irraa seeramuudha. Soommanni gaa tana lachuu walitti qabata jecha. Waan Rabbiin itti nama ajaje hunda, tokkoffaan aqiidaa. Dhugummaan aqiidaa Ramadaana keessa mul'atti. Tokkummaan Rabbii keenyaa Ramadaana keessa qajeelaan mul'ata. Guyyaan guutuun afaan tokko tahee namni nyaataa dhugaatii dhiisee kheyrii irratti waliin galee bobba'ee halkan masaajida hunda keessatti akka argitu sanitti dhaabbatee sodaa Rabbii keenyaa ta dhamaa ta dhugaa hojiidhaan akkasiin mul'isanii aqiidaan gartanii achi keessa mul'atti. Arkaan Islaamummaa lammaffaan salaata. Salaanni egaa Ramadaana keessa ka ati argitu sani, ka dur hin salaanne illee ittuma deebi'ee salaata. Waan Ramadaanni gartee waan sodaan Rabbii qabdu salaata keessatti Ramadaana keessatti agarra. Tun zakaata. Zakaan illee gartee akka isaan beekamtu. Soomni innuu soommana. Arkaan Islaamummaa ka shanaffaa hajjiidha. Hajjiin gartee Ramadaanaan walitti jiin isii waan tokko hin ta'iniif umratti yoo kaas deebinu taate, Ramadaana keessa duniyaan gartee warri Rabbi aanjaa isaa godhe hedduun isaanii ganda garteetiin namootinu Makkatti dacha'ee bayaa seensarra keyrii tana kulli achi keessatti geegeffata jechu. Maarree sodaan Rabbii keenaa subhaanahu wa ta'aalaa haraama irraa goruu yoo jette, ka dur haraama dalagu jechaan, gochaan, ilaalchaan guutuun isaa harka keessaa fudhata. Waan Rabbi itti nama ajaje dalaguu fi waan Rabbi irraa nama seere irraa seeramuun cufatti ma'anaan taqwaadha. Hiikni taqwaadha Ramadaana keessatti goolabama jechu. Kanaaf gaa gartee Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa yaa ayyuha alladhiina aamanuu kutiba alaykum as-siyaamu kamaa kutiba ala alladhiina min qablikum la'allakum tattaquuna nuun jedha. Inumaahuu soommanni gartanii kaayoon soomaa walii galatti maqsinni isaa, hamileen isaa guutumattuu taqwaa yookaan sodaa Rabbii kana dhugaadhaan gartanii mirkaneessuudha waan jedhu nuu ibsa. Gartee Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa akka sodaa Rabbii dhuga'an achi keessatti argamsiiftaniifin sooma isin irratti wajjabsiisee, sodaa Rabbii irratti ittiin haa gargaaramtaniif, akkaataa sodaa Rabbii irraa haa barattaniif waan jedhu uf keessatti qaba jechaadha. Insha Allahu ta'aalaa gabaabsinee gartanii darsii keenya yookaan yaadachiisa keenya kaarraa kanumaan goolabnee darsii biraatiin haga walitti deebinutti nagayatti isiniin jenna. Wajazaakumullahu khayra, wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.